Guddaa fudhadhoo gooftaa, sittiin baay'ee galata guddaa fudhadhoo gooftaa, sittiin baay'ee. Akkam na jaallattu anaanii, naaf ulfiina kee kanniiste, naa birmattee mareeffattee, arfii du'aa du'aa goote. Saafuu safuu daraara kee, cuubbamaaf laattee mirga kee, geeddarteetta margama koo, maal maal dinqii daraarri kee. Akkam na jaallattu anaanii, naaf ulfiina kee kanniiste, naa birmattee mareeffattee, arfii du'aa du'aa goote. Saafuu safuu daraara kee, cuubbamaaf laattee mirga kee, geeddarteetta margama koo, maal maal dinqii daraarri kee. Si'oolitti gadi buutee, mootummaa du'aa onsitee, waanjoo siif hin malle baattee, faayina koof karaa taate. Dinqiin kana caalu hin jiru, faayinni koo faayaa kooti. Dhiiga kee dhiiga qulqulluu naan laaftee fannoo irratti. Xoofoo dhangaggaa dhugdee fiixaan baastee fayyina koo, abbaa fooniif dhiigaa miti sitti waamu eenyummaan koo. Dhagna haaraa uffadheeni si wajjinan du'aa ka'e, maafan maqaa keen faarfadhu cuubbamaatu luba ta'e. Yaadee karoorsee haala hundaa mijeessee lafa keessaa nyaatamu boqonnaan keessa guute, gammachuun keessa argamu, gaddiif dhiphinni keessa hin jirre, uumama gosa gosaan illee akka jiraatuuf Waaqayyo achi keessatti hin abboome. Namni garuu kana hundaa seeraan eegee abboommii Waaqayyoo waan guutu fakkaataa? Mee walumaan haa ilaallu. Guddaa, xiqqaa, lubbuu qabeessaaf maleessa, lafarra deemaaf munyuuqaa, kan achi jiran mara irratti aboof olaantummaa kenneef. Achi keecha Addaam uumama jiran maraaf maqaa moggaasee, oliif gadi irra adeemee akka to'atuuf, akka hoogganuuf, akka bituuf olaantummaan irratti muude. Bakka nagaan guutuu, gammachuun keessa argamu, boqonnaan keessa jiru, aara galfiin guute, hir'atee jiraate jedhanii dhiphachuun hin jirre keessa gammachuun akka jiraatuuf isaaf tolchee keecha kaa'e. Sana irrattis qophaa ta'uun isaa gaarii akka hin taane argee, cinaacha isaa keessaa baasee Heewaaniin kenneef. Innis baay'ee gammadee, Kun foon koo ti, kun cinaacha koo ti, kun nama jedhee namee jedhee maqaa itti moggaase. Waaqayyos wanta godhetti baay'ee gammadee, Wanta as keessa jiru martinuu nyaadhaa! Garuu ija muka kanaa hin nyaatinaa! jedhee abboome. Garuu inni isa ta'e diigu, waan balleessu dhabee oliif gadi fiigu, gowwoomsaan iddicha keessaa bahee isheedhaan goyomsee karaa achi keessaa baasu malaaf mala falaan dhahatee akkas ittiin jedhe. Gooftaan keenya wantoota jannata kana keessatti argaman hundumaa, muka isa nyaatamee firii isaa irraa nyaatame kana hundumaa irraa nyaadhaa, garuu muka iji isaa nyaatamee hamaa gaarii isaa adda baasu sana hin nyaatinaa nu jechuu abboomeera. Akkas jedhee? Akkanadha. Kana yoo nyaatte hamaaf gaarii ittiin adda baafta. Kanaaf akka gooftaa akka kitaaba sababii beekuuf akkasii godhi. Nyaadhu fuudhiiti. Isa sii ta'a. Dhugaa kee nyaadhu isa kana. Isuma nyaadhu. Afaan sun tokko. Sana boodas ofii nyaattee isaafis kuttee laatte. Sanuu abboommii Waaqayyoo waan cabsaniif ayyaanni isaanirraa hin fuudhame. Iji isaaniis hin baname. Qullaa ta'uu arganii walii walii isaanii wal dhodhokatan, wal saalfatan, wal baqatan. Waaqayyo Abbaanis baay'ee gaddee achi keessaa akka bahan ni abboome. Sana booda wal dabarsanii wal kennuun, sobuun, ejjuun, xuraa'ummaa fi hanni, wal faaluuf walaaluun dhala namaa keessatti kan babal'ate. Mee dhuma isaanii waliin haa ilaallu. Ajab ajab nama dhiba! Baratti dhugaan badee sobni faanaan dhahatu, jecha babbareedaa afaaniin fo'atee Ameerikaa balbala godhatu. Abbaan dhugaa odoo jiruu haqaan arraba kan ciru, safuu yaa sobaa dhuma kee haa ilaallu. Waan ajaa'ibaa! Ilaa, seexana sagal lafa namaa gaafa. Tokko inni argee ituma na riwee laa diriiree sana buusee baasee kan yuunivarsiitii dabarsee sana kan beektaa lagatti dhaqee sagal. Anu wayiin argee sitti ni jedheen malee. Amma gudii wayii tokkon argee. Maalan? Bishaan namatti ni. Amma wayii tokkotu argame jedhan. Laga kanatti wayii du'eera jedhan. Namatti immoo ni malee. Maal jedhee sitti hima? Maalti maalti? Nama Inni kaa. sodaachisa ka maal jedhee Inni rakkoon qabu maaliyyuu nan dubbadheef. Si naafu jedhee. Dhugaa? Exit examii naafu. Jinaaf. Innaa kanadha. Isa tokko immoo maal argee dhufe beektaa? Ituman deemaa jiru. Makiinaan tokko ituma fiigu namoota baay'ee fuudhee fiigaa nama tokko bicha ejje. Naata jedheen malee amma kana bakka kanas kanatti bu'e. Dhugaa? Gondaritti immoo reetii tokko ejjeetu. Ani yoo argee dhufe. Ajaa'iba. Isa dhugaa. Bishaan namatti Akka ni goote malee. akka goote soba kana sobii sobaan milkoonaa mana. Milkoona. Isa dhugaa. Maal jetteetii ati kan bichaadha baay'eedha waan ta'an. Waa baay'ee jira, waan diqqii jira. Amma waan baay'ee argachuu qabna. Soba kana sobnee waan hedduu argachuu qabna. Amma mootummaa aangoo wayii fudhachuu qaba. Barana laata jedhanii jiru. Barana irraa ba'u waan ta'eef naaf siif gatu. Galli ta'a. Maal akka buna jabanaa miicanii kaan fakkaata. Maalicha? Silaa jedha macaafti dafqii dafqa fuula kee nyaadhu. Dhaloonni garuu didee an dhugaa kanan baadhu. Naaf wayya abaaramuu dafqa qofaan boochisuu. Dhaloota danuu qullaatti kan hambisu. Dafqi namaan iyyata gaafas si gaafata. Safuu yaa hattuu dhuma kee silaan beektu. Maali maal taate maal? Har'a birrii tokko doonii irra oolu. Maal keessa amma tana laal kiisii nama tokkoon seenee Eessaa fuutee immoo? amma tana fidee dhufe. Ati eessumaan laat gootee guurta. Oromoon sittaa'uun addas godhee fa'i. Maal fati maal? Odoo afaan inni akka haasoftu harkaanis deemii ati. Ayyaana beerra amma coofta ishiirraa guur. Hin xiqqaataa? Nan guura booda deemee waan hundaaf. Maarree kana tumuun kun kun amma kiisii keessa. Dhaaba keenyaa fi harka keenya nu eebbisee waan. Faataa inni jira. Anni immoo hojii keenya mee? Kun nan oolchituudha. Amma kana kiisii nama tokko seenee fida. Kootta. Guurate akkuma hiitemmitti. Baay'ee ni fedhan. Duubaan miidhagduu keessaan ayyaana namarraa haaddu. Afaan ishii Phaawulos keessi ishii Daabiloos sossobdhaan kan baay'eetti siin du'a siin gaggaba feenaanis kufees siin caccaba. Jecha keessaan qofaa akka ilmoo bofaa. Jaalalli isaa garaan mini kan afaaniin qofaa. Isa ta'e duukaa machaa'ee kufee ka'a. Foon isaa akka ajajetti xuraa'ummaan, ejjaan, halalummaan wal keessa bukeessa. Ayyaa ejjaa, hojiin kee waan dukkana keessaati. Dhumni kee maali? Mee eessuma geessaa? Onneen koo si jaallatti akka daadhii mootii baay'een si jaalladha ati lubbuu kooti. Dhufeera na qabee. Amma kaleessaan dubartii namaan deemu hin ta'u guyyaa keenya balleessuuf moo har'as? Kennaa kootii. Utuma isin arganne booda maaliin nyaataa? Isuma buusiin kan. Ani amma footo kan si kaasu si yaada bara har'a akka ittiin bahu dhabee ደወለ። Yoo dhala. እዛው ጠብቀኝ እመጣለሁ። Maal jechuudha? Brother. Hin dhaga'u naa eegsamaa. Abbaa firin deemna jennee walii galle brother. Xabbiqaati. Haase waan naasoo haasee na faana. Naas. Ni akka beeku. Kanuma keessatti naana shakkitaati. Maalaan si shakkaa Naana damma. shakkitaati. Maalaan si shakkee beekaa. Waan deemna nuti halkanaa jira yeel. Hinqaanoowi. Garuu kana hin jedhu. Ani nan jedhu. Maal jedhu? Hin jaalladhu. Maal jaalladhu ho'ituu barbaaddaa? Maal isa kana jireenya maaltu jira? Garuu birrii fiddee ta'ee hin galu. Ee fide. Kunis qaba. Har'a galgalli keenya bareeduma qaba. Ee deemuu qabna mana siree. Darba qarshiin kee, gamoon kee, beekumsi kee martinuu gara jireenya bara baraatti sin galchu. Riqichi dhugaan gara abbaatti geessu Iyyasuus duwwaadha. Eeyyee, dhagahaa dhaggeeffadhaa. Kan gurra qabdan hundumtuu. Yaa isa hedduu hattuu dhaga'i. Yaa isa heddituu dhaga'i. Yaa isa sobduu dhaga'i. Akkas jedha macaafti. Karaa dhugaa jireenyi ana jedha. Isaa yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaas hin geessu. Dargaggummaan kee hin darba. Hattee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Ejjitee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Birriina tannaan fidde gommaattiin godhattee jannata bara baraa keessatti hin dhooftu. Konkolaataa kee ittiin hin imaltu. Dhagahaa dhaggeeffadhaa. Gurra kan qabdan eenyuyyuu fayyuu yoo barbaade ilma isaa Yesuus Kiristoos hin amanu. Dhagahaa, dargaggummaan keessi gana, qabeenyi keessi gana, biyyi lafaan si gana. Ilmicha qabaannaan garuu ati jireenya qabda. Amma ilmicha hin qabnetti ibiddatu si eega. Yaa obboleessa koo deemi, yaa obboleettii koo deemi. Elaa akka isaa bal'isee ani siin jaaladha siin jechaa jira. Elaa akka isaa bal'isee deemi siin jechaa jira. Hannichi sin baasu, sobichi sin baasu, ejjichi sin baasu. Kootu jireenyatti si waamaa jira abbaan kee. Kootu ni barrii fuuldura dhaabadha siin jechaa jira Waaqayyee. Elaa ani balbalicha nan rukuta. Kan sagalee koo dhaga'an abbaan wajjin maaddiitti dhiyaateera. Balballi rukutamu feerroomni. Balballi rukutamu muka sanamni. Elaa balbala dhaga'ee rukutaa jira. Kottaa isa wajjin hin jiraanna. Isa wajjin abdii qabna. Iyyasuus jireenya. Namoota hadaraa na harkaa fuudhu, seeraaf seeratti jiraatu. Ejja irraa walaba, soba irraa walaba, hanna irraa walaba nan argadha laataa? Ayii ayi yaa dhalootaa! Egaa eenyutu akka seerri sun jedhetti jiraata? Seerichoo nama ejjarraa fagaate, nama qulqullummaan deddeebi'u, nama dhugaaf dhaabatu, nama dafqayyeessotaa hin saamne jedha. Egaa amma eenyuun argadhee aangoo koo kana eenyuttan dabarsee kenna laata? Aangoo sana hin fudhannaan. Aangoo kana kennu qaba. Kun waan gama kennuuf hin qabu waan ta'eef. Dhimma dhaqee baay'een dubbanna. Hin fuuna irraati. Laxirraa goona. Kan Amma kanaafi dursee. gad of deebinee dhannee assanii irraa fudhannaa. Eeyyeen fudhanna. Nama biraatti laata taanaan waa ijoollee. Nama biraatti immoo kan itti kennu hin qabu. Kan akka keenyatti Arraba qabna. kan akka keenyatti isaa bakkee kan dubbatu hin jiru. Kan isaaf nama sassaabu hin jiru. Yaa mootii waggaa 2000. Dhufnee irraa aangoo fuudhitii nutti kennaa. Isin warra seericha eeganii deddeebi'idha. Ee fuudhii. Seericha dubbifattaniittu. Seerichi akkas jedha. Warra soban dubbanne dhugaa dubbatu. Isin garuu warra keessi keessan sobaan manca'edha. Kun immoo iddoon kun immoo iddoo sobaan hojjetamu miti. Isiniif carraa dhiifamaa tokko iyyuu hin jiru. Kanaafiyyuu ija koo duraa deema. Si barbaadu si fedheen. Baay'een gammadee, baay'een gammadee. Akkuma birrii guuraa oolle amma immoo aangoo fudhachuuf ta'a. Aangoo? Amma moo? Nageenya moo? Sagalee dhagaa ture garuu waan sana hin galle. Aangoon darbee nutti laatamuufi. Maaliif Siif hin kun galuu. nama Kan nutti hin kennamne eenyutti yoo kennamu? Numatu waan hundumayyuu akkuma birrii namaatti waan hundumaa kunuunsanitti aangoo keessa deemnee fudhanna. Akka hattuuttan nu fedha miti ree, hattuu sun numaa beeku. Waaqaa qabna, mootiin amma akkasitti taa'ee nu eega. Hinoonni sunis fataa inneeti. Garuu gaafa achi geessu sun jedhi dhaabadhu malee akkatti raana birrii guuraa baate siin jedha. Alfadaaree qalti jenna abbada. Dhaabadhu mee sin laala, akkamitti dhaabadhu? Xiqqoo. Aangoon nu harka galteerti. Aangoo fudhanna. Akkamitti fudhannus immoo kanattuudhaan kennine yoo kennu. Akkam bareedaa qe'ee mootii. Abjuu koo argeen ture. Akka ati argattu abjuu koo argeen ture. Ani reela amma natti ibsee akkuma birrii addaa sanitti aangoo akka fudhanna. Fuunas. Fuudhuu qabnas. Fudhanna. Seerichi maal akka ta'e sirriitti dubbifattaniitu, dhageessaniittu jedhee yaada. Garuu isin warra dafqa hiyyeessotaa nyaachaa turanidha. Warra kanaaf immoo aangoo itti kennuu miti, dhiifamnumtiyyuu isiniin ta'u. Kanaaf iyyuu yeroo kana ija koo duraa deema. Dhiifama tokko hin qabdan. Qalqal jedhu sisseenee nu tawaarrade. Inannuu asiin jedha hin dhageessoti. Na guddaa kanumatti. Ufsumaan kun nu barbaadu. Yeroo akka babbareeddanii gaafa dhaqxee aangoo qabatte Onnee malee waa tokko hin socho'e. biyyuu nagaa ta'a. Anis si malee akkasuma. Hara garuu waa dhageessettaati. Wanta laphee godhaa dhaana godhu beektaati. Aangoo qabachuuf jenna kan waan bira maal bira. Argitee. Hankoo ta'uu keetiin hin argattaati. Gaafa mul'ate mootiin nee lafa hin agarta. Kanuma keenya aangoon waan akka babbareeddu kun gaafa dhaqxee aangoo qabatte mee biyyatti as gabbaa. Baraan jiraatu mootii. Nuyi garboonni kee aangootti si qabu. Isin warra jireenya keessan kana xuraa'ummaan ofii keessan balleessitanii akkasuma immoo biyya mancaaftanidha. Jireenyi keessan kun xuraa'ummaadhaan babbadeera. Warri isin akka seerri sun jedhetti, seerri sun kan inni barbaadu warra dhugaaf deddeemu, warra soba hin dubbanne, warra hin ejjinne, warra xuraa'ummaa keessan deddeebi'u. Isin garuu homaa kana gochuu hin dandeenye. Kanaaf isin ammaa kaaftanii carraa tokko hin qabdan. Carraa homaa waa tokko sababa hin qabneef na duraa deemaa, gara wawwaannaa, gara boo'ichaa deemaa. Barreeffamni nuyi jedhe mootii ishee kana kan na godhu. Isadha. Bilbila na dhagaa na keessaa kan ture. Makiina abbaa koo fudhachuu fedheedha. Makiina abbaa koo fudhachuu fedheetti bilbile. Hin barbaadu jedhee ture inni fa'a. Deemi, maal odeessita? Maal odeessitaa? Muudumeera bakka maal Maal odeessita? odumaa? Abbaa makiina bira dhaqeera. Daawit, isiniif ammayyuu garaan dhiifamaa isiniin jiru. Garuu baay'een gadda. Dhaloota akkasii keessa, dhaloota ammas baay'atu keessa nama dhugaaf deddeebi'u, nama cubbuurraa fagaate, nama cubbuu keessa hin deddeebine argachuu dhabuu kootti baay'een gadda. Ani osoo hin taane seerichatu taane Albee badinsaan qalamaadha. Bitiif mirgi ishii wal keessa xaxamaadha. Ifa fakkaatti, garuummoo dukkana. Dhangaa fakkaatti, garuu summiidha. Kana hundaa calaluuf abbaan calaltuu inni sirriin, furtuu inni sirriin hin dhufa. Eeyyeen, hin dhufa. Biyyi lafaa albee. Kanaan dura jireenyi dhala namaa gammachuuf boqonnaan kan guutedha. Waaqayyo jireenya gammachuu dhala namaaf laachuudhaaf jireenyi kennamee dhala namaaf carraan kenname. Garuu ajaja sanarra darbuudhaan jireenya dhala namaatti du'i gara gola isaaniitti dhufuudhaan har'a jireenyi namaa akkana ta'eera. Du'atu laatame osoo hin taane dhala namaaf jireenyatu laatame. Ajaja sanarra darbuudhaan cubbuutti kufuudhaan jireenyi dhala namaa kunoo hagas ta'eera. Warri adeemuu dadhaban adeemuudhaaf humna dhabanii karaa ta'aniiru. Warri bakka ga'uu yaadan bakka ga'an sana yaaduu bakka ga'uu barbaadan sana ga'uudhaaf humna dhabaniiru. Jireenyi dhala namaa karaa isa sirrii osoo hin taane karaa biraa irra badee kunoo jireenyi isaanii abjuudhaan kan guute ta'eera. Dadhabanii ofirra gad ta'aniiru. Humni isaaniis laafeera. Egaa inni kun dadhabbii isa caatii irra jirudha. Egaa yaa saba koo, ani fedha abbaa koo raawwachuudhaaf argameera. Anatti kan amanu, gara koos kan laalu, jireenya isa ana wajjinii kan jiraatu ammas gammachuu abdii qaba. Humni keessan hin laafiin. Ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf dhufeera. Ammas ani isiniif abdii keessani. Humni keessan laafe, jireenyi keessan dadhabe ammas ka'een jabaata. Jabaadhaa. Haala hundumaa keessatti iyyuu abdii hin kutiinaa. Ani isiniif jira. Bakka teessanii jirtanii bakka ofirra kuftaniitii ka'aa. Wayyaa gaddaa keessanis ofirraa baasaa. Isiniif haareffamuu isiniif ta'eera. Ol jedhaa dhaabadhaa. Haala kaleessa keessa turtan sun keessaa bahaa. Ammas yaada keessan anatti godhadhaa malee ani isinii wajjinin jira. Humni keessan hin laafin, jireenyi keessan hin dadhabin, abdii guutuu qabdu. Ol jedhaa dhaabadhaa, bara keessan hundumaatti yaada keessan hundumaa narra godhadhaa. Ani isiniif abdii keessanii. Bara baraan yaadni keessan jireenyi keessan hundisaayyuu ana waliin haa ta'u. Ani nagaa isiniifan kenna, boqonnaa isiniifan kenna, karaan jireenyi haareffamni anaan ta'a. Akkuma jaallattamanii naaf ulfina kee kan dhiiste naaf hirmattee mariifattee harki du'aa du'aa goote saafuu safuu araara kee cuubbamaaf laatte mirga kee eeggatee qaama argama koo maal maaliif araarri kee akkuma jaallattamanii naaf ulfina kee kan dhiiste naaf hirmattee mariifattee harki du'aa du'aa goote saafuu safuu araara kee cuubbamaaf laatte mirga kee eeggatee qaama argama koo maal maaliif araarri kee Si'oolitti gadi buutee mootummaa du'aa hoositee waantoo siif malee baattee fayyina koo karaa taatee dinqiin kana caalu hin jiru fayyinni koo fayyaa kooti dhiiga kee dhiiga qulqulluu naa laftee fannoo. Fayyina koo abbaa koo dhiigaa miti sitti waamame eenyummaan koo. Si wajjinan du'aa ta'e maafan maqaa kee faarfadha.